warra galgalaa ganama sirratti muran kana waaqayyo ani sirraa rukuteera. Ameen. Sirratti humnan qaban. Ameen. Dhimma kee natu raawwata. Ameen. Ayyaaddartu kana narratti gadi. Ameen. Furmaanni isaan harka jira siin jedha Waaqaan. Ameen. Dhaqi sii ta'eera ayyaaddee dhufte. Galateeffadhaa fi gooftaa. Dubartiin achi taa'aa jirtu kottu. Mucaa baattee kan jirtu. Waaqayyo irra natti dubbachuu qabaa jetteettati. Boolla afaan banee mucaa kee eeggatu narka. Amma garuu Waaqayyo akkana naan jedhe. Ilaa makaafaa boollichatti biyyee dachaasu narka. Ameen. Duwwaadha boollichi. Ameen. Qotameera deebi'ee duude. Ameen. Arsiki. Daa'ima kana si harkaa fuudhuudhaaf yeroo yerootti dhukkubbiita irra jira. Sirriidha. Dhugaa moo sobaadha? Dhugaadha. Halkan dubartiin na harkaa butee fuudha. Abjuudhaan dubartii si harkaa buta. Guyyaa meeqa teesse hospitaala? Darbee tokkon ta'a. Teesse miti? Afurri du'aa mucaa kee irraa cabeera. Ameen. Yaaddeeni? Ameen. Boollichi cufameera. Ameen. Dhiiga kootu humna koo cufee. Ameen. Aangoon du'aa sirratti hin ta'uu siin jedha Waaqaan. Galateeffadhaa fi mee Waaqayyoodhaan. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hamaan cabeera. Morri. Abaarsi. Afurri guddaa. Siifi mucaa kee irraa. Ameen. Rukutameera kanaaf. Ameen. Dhaqi. Kottu beeti. Kottu. Asiqimee siifan kadhadha. Harka kee ol kaasime. Yaa Yesuus jedhame. Yaa Yesuus. Jireenya koo Jireenya koo. yaadadhu. Yaadadhu. Ijoollee koo yaadadhu. Yaadadhu. Nan dagatin. Nan dagatin. Qorumsan keessa jiru kana keessaa. Qorumsan keessa. Yaa Waaqayyo na baasi. Yaa Waaqayyo na baasi. Na baasi. Na baasi. Na baasi. Na baasi. Yeroo tokko tokko garaa kee kofsi godha. Eeyyo. Si bokoska. Eh. Amma kana booddee inni garaa kee si bokoksu. Ameen. Yesuus Kiristoos irraa booddee dhiiga kootichi keessaa rukuteera jedha. Galateeffadhaa fi gooftaa laal. Dabaloo ilillee fi. Kottu laashii mucaa baattee. Kottu. Ariifan. Leessa ba. Akkas jedhame oduma ilaalanii jedhe. Oduma ilaalanii. Sirriitti dubbadhu oduma ilaalanii. Oduma ilaalanii. Oduma dhaga'anii. Oduma dhagahanii. Waaqayyo. Waaqayyo. Wanta gaggaarii naaf godha. Wanta gaggaarii naaf godha. Ila odoo ilaalanii odoo dhaga'anii Waaqayyo wanta gaggaarii siif gochuudha. Ameen. Inni tamma keessa jirtuuf inni ganaa ta'uu jiru amma ganaadha. Yes. Qabi. Mucaa ishee irraa fuudhu. Mucaa ishee irraa fuudhu. Mucaa bichaa irraa fuudhu. Mucaa irraa fuudhu. Eeyyee. Harka keessa qabu. Waaqayyo waan sadi gurguddaa foonitti hafuuratti. Ameen. Si eebbisa. Ameen. Rakkinaaf qorumsa mana keetti ol galee gadi ba'uu dide sana immoo sirraa dhaheera siin jedha Waaqa. Caasira ka jiru kottu. Ariifan. Rifeensa kee yeroo tokko tokko gisee ilaaltu akka durii miti. Sirriidha. Rifeensi keessa iddootti hin deebi'a. Ameen. Dhukkuba sirra jiru immoo hafuura budaa sirratti hojjechuu barbaadu jira. Akkati ilkaan fa'aa dhukkubsattu mataa fa'aa Sirriidha mataa koo walakkaa rondaana gubaa. Eh? Yeroo mana qorichaa dhaqu migiriinii dhadhanii naa kennu. Yeroo baay'ee Migiriinis qabeedhu mataa walakkaa kana deemee na gubaa. Akka burtukaanii tottoree wayii na ta'a keessisa. Kun waan jajjabaa faana na lanfatu. ina laafatu ilkaan kee. Hafuurri Waaqayyoo mataa kee fi ilkaan kee irratti dhukkuba na agarsiisa. Dhugaadha. Waaqayyo akkana naan jedhe. Arraa booddee dhukkuba kanarraa siin fayyisa. Ameen. Ati dhuftee hin galateeffattaa jedhe Waaqayyo. Ameen. Si ta'eera galateeffadhu. Ameen. Kottu mee lama cabsaa nama irra teessu. Ariifadhu kottu. Si kottu. Darbi. Asiki. Abjuun taane abjootaa jirtaati. Abjuun taane faasitti mul'ata. Sirriidha. Maal abjootte mee natti himi? Yaadatta? Nama du'aa faajjin. Seeraan natti himi kaa. Nama du'aa faajjin hin bulu abjuudha. Nama du'aa wajjin bulte miti? Seetan ulfa afaan asii ajjeesuudhaaf. Waaqayyo immoo kana naan jedhe sin oolchaa jedhe. Ameen. Sin oolchaa jedhe bakka. Ameen. Galateeffadhaa fi dhaqi deebi. Oolteetta bakka. Kottu meeti? Kottu. Ishii qarqara. Kottee. Abjuudha saree faa fakkaatee sireef. Naariyaa bula Abjuudha maraatuufa sareefa saree maraatuu fakkaatee sireef. Ati immoo jalaa baqaddaa jalatti hiiteefa baqattee baaf ba'uu dadhabda. Miti kottu.
Inyaatamtu asik akka tofii kee offanniftee mana wantuu keessatti offanniftee du'aa kee akka namni arguu barbaada seetan. Raawwii isaa si agarsiisaa jira akka sireebaa jiru. Garuu ergamaan tokko micoo kanaa fi hafuura reebusan gidduu galeera har'aa booda. Afeera biraadhaa dabala. Dubartiin cabsaa gara siirra taa'aa jirtu kottu ergaa qabda. Waaqayyo waa'ee kee waan natti himaa jira. Elaa gara sana nama biraa laalaa jirta. Mucaa keefis fayyinni hin ta'a irra siifis fayyinni hin ta'a. Ameen. Waraansa akka malee si waraanu qabdaati. Yeroo akkamii si waraana? Galgala darbee na waraana. Baay'ee asii gadi immoo maasaanii keetti akka malee si waraana. Dhugaa moo soba kun? Dhugaadha. Dhugaadha. Lakki soba. Dhugaadha. Si waraanaan jiru. Lakki. Na waraanaa jira. Eeshi. Mirga keessas kaasaa. Waaqayyo akkana jedha. Waraansa si waraanu kan. Ameen. Si keessaan fuudha. Ameen. Hafuura dhufeelaa mucaa kee cittootti naqu. Dhanna mucaa kee mammadeessu boochisu. Yeroo yerootti kan irratti hojjetu Waaqayyo irraa sii dachaaseera. Galateeffadhaa fi gooftaadhaan.